بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya kabajamtoota hordoftoota fi amantii Islaamaatii fi seenaa Oromoodha. Baga Rabbiin guyyaa irraa kana Ramadaana guyyaa 5tii walumaanuu nu gahe. فلله الحمد والشكر. Rabbi keenya galatoonfanna. Akkasuma balaa deemaa jirtu, dhukkuba jiru kanaas nama bakkuma jirtanitti Rabbiin nagaa irraa isin haa godhu. Ummata Islaamaa akka waliigalaatti Rabbiin dhukkuba kana jalaa isaa baasu. Addunyuma guutuurraa Rabbi haa deebisu. Namni wal keessa deemuu dadhabee waan jiruufi. Kana namuu Rabbi nagaa haa godhu, bakka jirtanitti nagaa Rabbi isin haa godhu. Walumaanuu irra deebi'ee Ramadaana baga Rabbiin gartee baatii kabajamtuu, baatii guddoo tana Rabbiin waliin nuun gahe. Kana ammoo barnoota Ramadaanaa asirratti beeksisa wanni isinii goonu hedduu galakkisaa jirra. Asirratti kutaa tokkoffaadha, lammaffaa, sadaffaa akkasitti deemaa jira. Kana waan ilmi namaatti hajamu takka yani hambifameen jiru asirraa viidiyoo asirratti dabarfamu dhageeffachuu dandeessan. Kammaan dura gartee egaa yani barnoota gallakkifamaa ture. Isa asumarraa dhageeffattan. Kana waan ilmi namaatti hajamu inni dabarsin hin jiru. Kana bira kutee har'aas barnoota fayyaadhaa, barnoota fayyaa ka waliigalaa muka hadas jedhamu, ka bu'aa hedduu qabu, muka urgaawaa bu'aa hedduu qabu san kutaa hamma tokko isarraa lakkoofsa hamma tokko kutaa 106rratti barannee dabarsinee ji'aan tokko hafee jira. Kanaaf har'allee yoo kanuu mijaa'u taate ni finna. Kutaa 15 qaraaneeti, yani lakkoofsa 15 qaraaneeti achirratti dhaabne. Hadas muka gartee bareedaa kan ilmi namaatti fayyadamu. Namni maduran arkii yoo jiraates arkuudha dandaya. Isin garsiisuu dandayama. Kanaaf muka hadas yookiin aas jedhamu afaan Oromottis hadasumatti beekna akka afaan keenyaatti. Afaan Arabaatti immoo maqaa hedduu qaba dabarsine. Hadasiis numa jedhama, aasiis jedhama, rihaanallee warra jiru ni jira waan urgaa'uu fi kana bu'aa isaa dabarsine, maqaa isaa hedduu dabarsine. Moonni hadas jedhamu lakkoofsa 16tti رماد الآس إذا اكتحل به ينفع لأمراض العين كالظفرة، وهي جلدة تغشى العين من تلقاء الماء والسلاك والدمعة. مويني هدس جاء ماس لكويس خول جهارت ونني بواقبوف إسا يو قبني داراسا خنان نمني خولتي ibiddarratti gubanii yoggaadha kuullataniin dhukkuba ijaa gurguddaa namarraa kuchiisa. Ka akkam faa zufraa jedhanii yookiin maagaa afaan Oromootti ka jedhamu kalloo tokko ta'e ija namaa kanarratti saartee saara tokko ka ija namaarra saaru. Ija namaarra saaree yooni gurraatti keessachi seenee ija nama baysaa kan manjaan kana faa daaraan isaa ogguudha gubanii kuullatanii namarraa kuchiisa. Akkasumatti kana malee solloqqee ija nama sosolloqxu, nyaara nama solloqu daaraan isaa oggaadha gubanii akkasi wajjin diban, nyaaraas bishaaniin taatus diban namarraa kuchiisa. Akkuma oguu kuullatan gartee kalloo gartee ijara nama saartu saara ijaa san namarraa kuchiisutti. Kana bira kutee kutuma 16 kana, yaani lakkoofsuma 16 kanarratti muyni aas jedhamu ammaas ija nama imimtu, nama imimmaan hedduurraa yaa'aa oolu daaraa isaatiin haa kuullatuufi. Kunummaan bichiituu nunuman ga'u, nama meeqaatamiitu jitisaa oggoyyuu gartee kanumatti imimmaan irraa yaa'aa oola. Hedduutti rakkatee jiru. Ifi yoo nagaa qabaatte meeqaatamii rakkina kanaan hedduu gartee rakkataadhaa jira jechuudha dhukkuba ijaa adda addaa kanaan. Meeqaatam nyaarrirraa dhumaadhaa jira. Kanaaf daaraa isaa gubanii hadas yoggaadha ijaan kuullatan Maagaa yookiin halloo gartee ijara nama saartu saara sanfaa namarraa kuchiisaa. Karaa kamiin kan namatti ija gartee karaa araddaa tiitichaa kajamu maaqi afaan arabatti kaja'aniin xiyyoo takkaa'u araddaa tiitichaa bakka tiitichi irra tattaa'u kana faadhaan akkana namarraa saarti. Gara adda addaatiin namarra saarti. Kanaaf kunoo bu'aan isaa tokko kana jechuudha. Inni 17ffaadha. Wamasxuuqul aasii hadas daakamaan isaa ma'a sandaruusi haphee gurguddoo takka haphee biicaa takka sandaruus jedhanii ni gurguramti. Haphee sanii wajjin yusqixul bawaasiira bukuuran. Amma dawaan isaa maali yoo jenne lakkoofsa 17ffaatti hadas kana isa daakanii daakamaan isaa manu biraas numa jira daakamaan isaa gartee gaa haphee sandaruus jedhamu sanii wajjin walitti hidhanii ka'anii yoo gartee namni isa kana aarfatu taate wahi godhate irra taa'ee jalaa namni gartee yoo gartee gaawwa gubbaarra taa'ee isa kana aara kana ofitti ol aarsu taate dhukkuba kintaarot jedhan rakkina tokko malee namarraa ajjeesa jechuudha. Dhukkuba hedduu nama dhibee jiru dhukkuba gartee hudduu for Oromoon jettuun afaan Arabatti baasuur yookiin bawaasiir ka jedhaniin san waan namarraa kuchiisu tokko aarrummaan isaatii idaa luuzima jedhan guutti deemee namni amma ammatti deemee ka gartee jalatti ol aarfatu taate. Kunoo laafintuma tanatti waan namarraa kuffisu yookiin namarraa ajjeesu jechuudha. Dhukkuba huddufoor jedhamu. Kan namni meeqaatam ittiin dhibamee ittiin dhibamee ittiin rakkataadhaa jiru. Wanni aarfatan takkaa wanni keessa taa'an takkaa wanni dibataman wanni dibatan akkasuma dhukkuba kana fayyaddi jechuudha. Dawaan tokko ni dibatan bakkuma inni gabbahe kanatti akkasitti namni oguu malasa garaadhaa seenummaa ammatti yookiin yoo ganamaa fi galgala taatus itti dibaa. Takkaa hoo itti aarsan akka haakiman akka amma ammayyaatti illee amma waan keessa taa'an saanaafatti dawaa keessa taa'i namaan jedhan namaa kennan. Kuni karaa tokko jechuudha. Kunoo daakamaan isaa haphee sandaruus jedhamu wajjin yoggaa wali godhe ilmi namaa sandaruusis hijaabarra guutuudha magaalaa hedduu gurguramti. Kanaaf wajji namni yoo jalarraa wahitti waan akka girgiraa xiqqoo takkatti yookiin yoo gartee gaa wahi godhatee asumarraa ibidda godhee akkasitti irra gattaa'e waan takka gartee tajalaatti aartu takka godhate waan kana namarraa kuchiisu jecha kunoo isa kana. Inni 18ffaadha waan jabduu ajaa'iba irratti ilmi namaa akkanatti haajamu. Keessumaa hudhalaan. Dhiirtinis akkasuma. Lakkoofsa 18ffaadhaatti duhnulaasi zeenni hadas walamlaj zeenni muka hadas jedhamuutii fi muka amlaj yookiin amlaa jedhaniin rukeessa jennee qaraane. Muyni gartee amlaj jedhamuu fi aas yookiin hadas jedhamu zeenni isaan lamaanii yoo waliin baasaniis takkaa yoo waliin naqataniis adda addaanis ni jira. Min anfa'i zuyuutii li'inbaati sha'ari xilaa'an. Irra jabaa zeeta gartee rifeensa namaa magarsuuti karraa dhume. Ka rifeensa namaa kan ciccinne godhuuti. Addunyaa tanarratti zeenni akka isaatti jabaadhaa jira kana lamaanii numa hin jiru. Ogeessa fayyaatiin taha jee isin hin gobin namni meeqaatam zeeta jawwee jee zeetul maarriyyoo jee zeeta hashiishaa haraam faa jee namni waan irraa dhorkamu waan waa takka bu'aa hin qabne meeqaatam ulamaa gurguddoo faa gaafatan zeeta hashiish faadha mataadhaaf daawaa jedhanii dibatuun akkami jennaan fawzaan faan hashiishitti maaltu na hajamsiise zeenni biraatuu dachii rabbii guutuudha jedha hafizahullahu ta'ala. Ulamaa gurguddoo tan hundallee gaafatan warri gartee homaan qabdu juus haa jiraatu kunoo maal gootanii waan hin mallatti ilmi namaa waan bu'aa hin qabne maasis laala isaatu ogeessa ja'amaa miti yoo dhugaan dubbadha jee nama gartee waa beeku ta'e yoo nama nama sobuu deemu taate malee zeenni tokkolleen kun maal waa beekanii miti warri kun kanumatti warruma dhageettii jujjuu warri beekumsa qabu tahee ogeeyyoon fayyaadhaa warri mukaas gaqqabanii beekan akka gaariitti zeeta lamaan kanarra zeenni jabaadhaa hin jiru. Zeeta eenyuutiif eenyu? Zeenni aas yookiin hadas matuma isaatti yoo rifeensa dibatan. Zeenni amlajiis matuma isaatti waan dafee magarsurraa. Ammas irraa dhume amma nama mataan dhubbaawee jira. Nama meeqaatam warra mataan isaanii ji'a tokkoon akka namatti irraa dhumu diimatee Meeqaatam xala'a jedhanii meeqaatama guutuu kana kennaniif oo itti mayree jira itti mayree olii gadirra. Egalee warra mataan isaanii dhubbaawe warri dhiiraatis ka gartee gaa mataan nu dhubbaaye mataan maarree nu tahe moluun kun dugda duuba jirti jiru ka. Moluu yeroo maleedhaa gayitii sanii miti beeka. Ta gayitiidhaa molubbaa guddaa dawaan hin jiru. Duuba kanaaf warra amma akkanuma ijoollummaa jettee mataan isaanii dugda duuba jira. Kaan mataan irraa filfillaa'ee waan biraa fakkaata. Kana zeeta kana kunola. Zeeta hadas isa bitadhu takkaa isaan lama waliin naqadhu. Ka waliin baafamus ni jira. Kunoo irra jabaa zeetaati. Zeenni hadas namni mataan kiyya haanaa mayiru kanarraa ciccine jechuu barbaadu ka biraa tokko hin barbaadin. La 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 la. Waa takka itti hin hajamin jechuudha. Kana irra jabaa zeetaati zeenni hadasii dheeraa waa dheeraa dubbannee jirra. Akka kana namni zeeta dhugaa barbaadu mataadhaaf kana malee waan biraa takkatti hin dalagatina. Waan akkaan gurraattomsu, waan akkaan zeeta, waan akkaan bareechu jechuudha. Egalee ciccitus dhorkee bareechee kana inni 19ffaadha. Kana gaa waan irraa himnu hin qabnu gaa zeeta gaa akka dubbanne dubbanne mee zeeta hadas Abdallaahi nu garsiisi. Akkasitti addunyaa irraas akkasuma jira teetiifis baafachuu dandeessa jechuudha. Yaalma namaa. Hadas biyya teenya akkanuma guutuu bara. Kanaaf namni rifeensa kiyya kanaatu akkumatti dhiira wal fakkaadhe jirus dhalaanis meeqaatamee jira. Gurbumaa gurbaa bira taa'aa jiru. Duuba itti fayyadama dhugaa isinii himna nuti dhugaa malee hin jirtu nu bira. Laalaa zeetul aas kunis amma zeeta isaati. Akka kana jechuu hadasi jechuu nuti hadas keessa jirra kaanis fidi. Kana gosa hedduutti gaanamuutu gartee gabaasee qaba. Kunoo zeeta bareedaa ajaa'ibaati. Kunoo laal aas guujan kanumaa beekadhu la. Zeetul aas takkaawuu hadas yoo siin jaanis kana jechuu. Kunoo irra jabaa zeeta rifeensa namaa magarsuuti. Isiniif galeensa yaa. Khalaas kana kunoo jechuu. Baafadhaa ta'e sanumaaf guutaan akka kana. Kanaafuu irra jabaan zeeta mataa namaa magarsu. Zeeta as kanarra hin jiru. Kani haakiman rifeensa namaa jabeessa hedduu bareecha jedhanii kan dubbatan waysawwitu gurraattomsee ajaa'iba godha jedhan. Kanaan wajjin ammaas forfoffaafis dawaadha ka jedhan kana jechuudha. Zeenni hadas ammaasiis wanni dawaatiif akkuma rifeensa namaa gurraattomsee yookiin jabeessee cituu dhoorkee ka citee irraa dhumee ka molaa'e hunda magarsu sanitti 19ffaatti zeetuma isaarra jirra. ويمنع القروح الرطبة من الرأس يعني طلاء. زين هذا مالف دواء لا يوجد ماز ونني دواتف مدا جيتو تنچ مدا خجولة فهدو چنكا جولة متا مدويتو يعني متا سيدا مداوي متا جيدا خنا قرتي ولتي وان براتي خنا زيتو مساو سني دي بني خنو تنچت بي خن يوخي قرتي غا متا مداي جاني nama guddaa haa ta'u ijoollee haa ta'u hedduu ijoollee keessa dhufaa kan afaan arabatti sa'afa jedhaniin madaa mataadha waan namarraa kuchiisu numa dibanii. Kunoo maaliif isa kana waa goggoisu kanuma zeetaa kana jechuun waan waa qabu tokko jechuudha. Inni 20ffaadha. Zeenni as maaliif dawaadha yoo jenne duunul aasi yamna'ul hazaaza xilaa'an. Zeenni hadas wanni dawaatiif maali yoo jenne hasaasiyyaa yookiin egziimaa hoyxoo namni gartee ifooqaa ooluu iffolloysee qaama namni if diimeysu kana waan namarraa kuchiisu tokko ni dibani. Kunoo dawaa dhukkuba hamaa addunyaa irratti namni irraa iyyaa ooluuti. Maali suni akkana egziimaan si jira hasaasiyyaan qaama nafittee qaamni namaa meeqaa waan biraa ta'ee jiru kana zeetuma hadas bitadhu ati namni kanaa mokkoramee jiru zeenni hadas qaama namaa bakka fedhe yoo jiraatte hasaasiyyaa yookiin yoo nyaatisa qaamaa san namarraa kuchiisa kana. Inni 21ffaadha. Zeenni hadas maaliif dawaadha yoo jenne, duhnul aasi yanfa'u istirkhaa almafaasil xilaa'an. Zeenni hadas wanni dawaatiif ammaas laafina qaamaa, nama qaamni isaa akkanumatti baxax jedhee wal gallakkiseetuma akka waan humna hin qabnee ta'ee laamshawee jechuun laaffatu, usaniituma kana dibanii yookiin akka nama shukkuumuu godhaniini qaamni isaa ni jajjabaata. Ijoollee xixiqqoo faata gartee qaamni siidhaa yani jajjabaachuu didee bara dheeraa faa lafatti gartee teesseetuma lafaa ka'uu dadhabde, zeeta haadas qaama sii dibnaan waan qaama namaa jabeessu jecha. Kunoo kana. Inni 22ffaadha, duhnul aasi yaxbisu alcaraqa xilaa'an. Zeenni hadas ammaas wanni dawaatiif maali yoo jenne, hurkaa nama hurkaan irraa yaa'uudhaan dhibame hurkaa namarraa dhorka jechuu, kanama iyyaani. Hurkaa aadii yookiin xabi'iin namarraa yaa'u san malee, warra hurkaan qaama isaanii balleessee ajeessee, warra boba'an irra hizaabarra bishaan ta'uu jira, warra miilli gartee kophee keessa garagalu, ka qaamnummaan isaa guutuun akkatti hurku kan gara boodaa hedduu laaffisa, laaffina fidaa. Kanaafuu waan hurkaa namaa harkarraa taatus, harka afaan ka katabbii dadhabuu jira, harkuma kana osee dibatta, qaama bakka hurkaan hedduu sirraa yaa'uu dibdaa, hurkaa namaa namarraa dhorka jechuu, akka hurkaan qaamarraa nama hin jiinne tokkoffaadha hurkaa dhorkuu keessatti akka kana. Kana inni 23ffaadha. Maaliif dawaadha zeenni hadas hoggaadha jenne? Duhnul aasi yaxbisul bowla. Zeenni hadas ammaas nama gartee gaa fincaan irraa yaa'uudhaan dhibamee jiru, salasul bowli jedhanii, fincaan amma amma odoonuma taa'uutu irraa yaa'u haa ta'u, walbowli alal firaashi jedhanii, nama gartee ijoollee halkan fincaantu haa ta'u, harkannee hooyiji kunola zeenni hadas nama fincaan qabachuu hin dandeenye dawaa isaati jechuudha. Nama halkan gartee bakka rafutti ijoollee fincaantuuf dawaadha. Mee haya, dawaa ta'uu yookiin qoricha isaa ta'uu garri akkamitti itti godhatanii? Wayahbisu sharban, inni obaasan xiqishuma xiqishuma afaa keessa kennaniif usaniituma. Zeenni hadas zeeta yani nyaadhamu, zeeta urgaawaa bareedaadha, waan takka illee hin qabu. Hadas waan nyaadhamu tokko, firiin isaa, baalli isaati. Kanaafuu waanuma dhugufaa keessa zeeta isaa buusaniif akka kana jechuudha. Akka gartee maasiis baalli isaa akka shaayitti dhuguu danda'e namni. Akkuma zeenninis fayyadu kanatti baalli isaatis waan fincaan yaa'u dhoorku, akkuma shaahitti danfisanii usaniituma obaasan. Guyyatti taraa takka, taraa lama obaasuu danda'an namni. Akka kana nyaatuma booda fa'aa obaasuu danda'anii, takkaa bakkuma rafuu deemtu fatti xiqqishoo shaayii gartee kennanii fi kana jechuun maaliif? Li'annahu qaabidun jedhan, inni kun waa waa qabee yaa'uu dhoorku tokko. Zeenni hadas 23ffaadhaatti fincaan warra rakkina fincaanii, fincaan irraa yaa'uun dhibamee fi dawaadha. 24ffaa, lakkoofsi 24ffaadha. Duhnulaas zeenni hadas ammaas yanfa'u min ashuquuqi wassahji fi sufli walbawaasiiri xilaa'an. Zeenni hadas akka walii galaatti maas babbaqaqaa qaama namaarra jirtu. Keessumaa namni gamni sagaraadhaa kun faan babbaqaqaa oolu. Kintaarotii achitti isii beekadhu. Kanuma gartee egaa jalli kun babbaqaqaa oolu. Qaamni gadii kun akkuma walii galatti gartee dhoohaa oolu hoggaadha dibee sosolloquu, ammaasiis gartee babbaqaqaa kan hunda namarraa kuchiisaa, waan jala dhufe akkasuma dhukkuba baasursaniifis dawaadha. Kanuma reefus dabarsine, babbaqaqaa hundaaf akka fayyadutti. Kana kanaafuu zeenni hadas bu'aa akkanaa kana qaba jechuu. 24ffaa irratti akkanaa namni fi baafachuu illee ni dandaya. Kana bira kunne. 25ffaa, zeeta hadas eega bira kunne, hadas maaliif dawaadha, firiin isaa hoo maal fa fayyaddi yoo jenne, firii qaba hadas. Firummaan isaa gurraattiin suni maaliif dawa yoo jenne, lakkoofsa 25 irratti, thamarul aasi, firiin hadas, yuqawwil ahshaa'a, yoggaadha nyaatan meeshaa garaa geessaa kana jabeessa. Rakkina irraa kuchiisee dhukkubsataa takkaawuu daciifaa qochumaa haa taatu Ahshaa oguujaan meeshaa garaa keessaa kana yaani rakkina garaa keessa dhufu, kan marrimaanii dhufu, kan qochoma dhufu, rakkina qoma dhufu kan hundaaf dawaadha jechuun firiin siidhaa hoggaadha nyaatan. Lakkoofsa 25tti firiin hadas hedduu waan meeshaa garaa keessaa kanaatiif dawaadha, waan ati ofitti hin beekne hunda kana waan ati gartee rakkina maqaa isii hin beekne hundaaf dawaadha jechuudha. Kana bira kunne 26ffaatti al'aas kulluhu yamna'u sumuuma mutlaqan. Hadas baalasaa haa ta'u, qunceesaa haa ta'u, zeetasaa haa ta'u, akkuma waliigalaatti waan summii namarraa kochiisu jecha. Summii jechuun bineensa nama ciniine adda addaa fa'aa jira. Jawween nama ciniintu, qeejjabbuun si ciniintu, wanni adda addaa summii adda addaa namni yoo dhuge kana waan dafaniituma bishaan isaa kana danfisaniituma sanii itti naqanii irrumaa kochiisa jechuudha. Khusuusan arruteylaa jedhan keessumaa qeejjabbuu fa'aa, qeejjabbuu goddee kana biyya teenya fa'aa guutuu tana maqaa gootee nama ciniintu san takkanatti gartee gaa yaani guddoytee jirtu san ruteylaa kan arabni jettuun qeejjabbuu jechuudha. Sanfaa keessumaa hedduu waan akkaan dafee namarraa dhaabu jawwee wanni feete yoo si ciniinte kunoo waan summii namarraa hojjetu. Inni 27ffaadha insha Allahu ta'ala ni finna. Sharaabul aasi yanfa'u li'awjaa'i ri'ati. Ammas hadas kana dhugaatiin isaa sharaaba feetu asiira godhattee dhuydaa, daakkattee feetu gartee gaa danfiftee dhuydaa. Hadas baalasaa haa ta'u, qunceesaa haa ta'u, sharaabni isaa yoo namni akkas akka dhugu taate maaliif dawaadha yoo jenne rakkina sombaatiif dawaadha jechuudha. Dhukkuba sombaa qabda yoo jedhan dafii hadasitti bitadhuuti itti dhugi. Laal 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 laal. Tanaafuu ogeessi fayyaadhaa Ibn Siinaa fa'aa jedhanii kijibu. Kan kitaabni isaa afaan faranjii afaan adda addaatti turgumamee biyya Awurooppaa keessatti kan qara'amu. Abbaan qaanuun sun akkana jedha. Ogummaa keessa namni kasaa kana jira. Walaysa fil ashribati ma ya'qilu wa yanfa'u min awjaa'i ri'ati wa su'aali ghayra sharaabihi. Wanni kasaatti sharaaba gartee yookiin dhugamaa isaa sharaaba hogguu jenne haakimaan warri faranjii faanaa taatu farshoo faatti beekan. Sanii miti. Sharaaba jechuun waanuma dhugamu kana danfisaniituma dhuguu jechuudha. Wanni kasatti waan dhugu keessa yoo garaan nama yaasillee namarraa dhaabuttumoo baasanii akkasii wajjin qufaa kan namarraa dhaabu, akkasii wajjin dhukkuba sombaatiif ka dawaadha dhugaatii isaa yookiin isaa danfifamee dhugamu san malee inuma hin jiru jedha. Wanni akkasa jabaan jiru jechuudha. Inni 28ffaadha. Ammas akkana jabnu seenaan al'aasu yahbisu ru'aafa. Hadas ammaas waan funuuna namarraa dhaabu. Laal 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 laal. Akkamitti baaluma isaa kana usaniituma bishaan isaa kana fedhan daakanii fedhan gartee danfisanii usanii jibriidhaan godhanii funyaan keessa ol kaayan. Laala itti buusuttuu naa jamu keessa usuu kan usanii waan funuuna qat godhee dhaaburraa dawaa funuunaatii. Kana malee dawaa funuunaa amma duraas dubbannee jirra. Kan haakima miiqaatam dhaabuu dadhaban hunda wanni dawaatii maali hogguu jenne kalii fi maawardii waliin itti nafne ifumaaf ogeessa ta'e ati. Kana funyaanuma keessa ol kaayan. Inni 29ffaadha. Al'aasu yujaffifu quruuha ar-ra'si wa quruuha al-udhuni wa qayhahaa idha quttira min maa'ihi fiihi. Allahu akbar. Way dawaa ajaa'ibaa kan namni keenya kaan itti haajamu. Lakkoofsa 29tti hadas baallummaan isaa kun qunceen isaa tokkuma waan mataa madaa goggoysu usaniituma diban jenne akkuma amma dura dabarsine haakiman waa meeqa deebisanii dawaa mataadhaa yaani dhukkuba mataa yookiin madaa mataa san namarraa kochiisanii dibanii. Kana baallummaan isaa kun jiidhaa taatu cafaqanii tumsanii diban. Goggogaa taatus daakanii tumsanii jiisanii diban. Bishaanumaan dibi. Irraa goggoysaa. Kana malee hoo kana amma dura dabarsine lakkoofsa 29ffaa kanarratti waquruu haludunii jedha. Nama gurri isaa madaawe ka'eelaa qabu bishaan isaa oggaadhatti buusanii idha quxxira min maa'ihi fi oggaadha bishaan kana gartanii danfisanii haa taatu takkaa jiidhaa isaa kana taatu goggogaa taatu daakaniituma bishaan itti godhanii akkasi jalaa cunfanii bishaan san dhabitti godhanii Kunoo madaa gurraan namarraa goggoysaa eelaa madaa wanni jedhaniif. Laala eelaan madaa mataarraa yaani madaarraa dhufaa beeka. Eelaan gurra keessaa yaa'u madaa jira jechuu gurra keessaa. La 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 la. Namni gurri isaa eelu, ijoolleen isaa ka'e gurri isaa eeltu, hadas hadas bishaan isaa danfisee yookiin yoo daakeetuma jalaa bishaan isaa huccuudhaan qaceellotti miira ajaa'ibaatiin miiruu qaba. Huccuudhaan miicuufuu qaba. Wanni ijaa gurraa wanni kanaa saafii qulqulleessan qofatti naqutti haajama namni. Kunoo nama gurri gartee gaayaa ijoollee gurri isaa eeltu, nama guddaa gurri eelu, bishaan isaa waan irraa hucciisu jecha. Kunoo kana inni 30ffaadha. Hadas maaliif dawaadha yoo jenne, sharaabul aasi yuqawwi alqalba wa yudhibu alkhafqaana. Ammaas isa kana hadas yoo ka gartee danfisee namni dhugu taate, fedhuu daakkatee jiidhaa isaa akka asiraatti xiqqoo xiqqoo namni dhugaa dhuge dawaa onneedhaati jechuudha. Onnee nama rifachiiftee gaagaa nama gootee gartee nama waallachiiftee nama kuffiftu san khafqaanul qalbii takkaa ixiraabaatul qalbi jedhanii rakkina onne onnees jabeessa. Akkasi sodaa si fiddu san sirraa kochiisa jechuudha. Kun dawaa onneeti. Inni 31ffaadha. Maaliif dawaadha jennaan Ibnul Beyxaar ogeessi fayyaadha. Abdullaa Ibnul Beyxaar jedhanii akkiju kitaaba guddaa gartee gaa mukaa yaani irratti barreesse kitaaba biraa hedduus qabu. Al-aasu yanfa'u min amraadi al-kabidi wa yusakkinu al-maghsa jedha. Hadas wanni dawaatiif maali yoggaadha jenne dhukkuba gartee gaa tiruudhaatiif dawaadha. Rakkina tiruu qabda yoo jedhan usiitii hadas danfifadhu akka shaayitti itti dhugii. Ammaas garaa ciniina garaan laalata nama jedhan yaani sun qofaa miti. Yaani sunis akkuma shaayitti itti obaasanii kammoona yaani sun jedhamu sanii gosa kammoonaati. Kammoonuma fakkaata kanaafuu ammaas inninis kunoo ciniinnaa garaa san namarraa kochiisaa akka kana jechuun kuma dhukkuba tiruutiif dawaatti teetii nagaya qabaattu meeqaatamii rakkina adda addaa qaba. Namuu kasaa jalaa qabata. Warri immoo akka gaarii biyya teenya keessaa barruu ajaa'ibaan agarsiisaa jiru barreessee barreessee namni meeqaatam Allahu akbar. Akkuma kanatti if fayyadee nama fayyadee haakima ta'ee tattaa'aa jiru guyya guyyaan wanni adda addaa gartee gaaruu agarsiisaadhaa jiran jechuudha. Kanaaf barreessuus itti jira jechuuf. Inni 32ffaadha. Firiin isaa maaliif dawaadha ammaas ka biraa yoo jenne baalli isaa maaliif dawaadha yoo jenne yaa boo nama ajaa'ibaa rakkina kanaan dhibamaa jiru meeqaatamee jira. Maaliif dawaadha? Lakkoofsa 32tti وطبيخ ثمرته وورقه ينفع من ورم الخصية ضمادا. بالي سا بالي هدس فرين هدس تمني يقالت الأون نما خلين جلاني إيتو في دوالا كونو لا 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 ميقاتمي تو غرتيغا يعني إيه ركني كنا خون تلوفي چوتو سجرا إيه سسقا جاني ماسيسي ودكو بقامنا ما إيتو خنا خنا ركته ورانسلت تقولي كانت قرراتي ديما متي أنا أوجي سابيخ لا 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 نمبي خنا ما ميقاتم كركتاني جرو خدوا خنا في جرو اللي قدر قناف إيه خنو نمني قرتي خلين ساني خيتو تتاتي بالا حدث فري حدث شفتي ساتو تهالا كبولي قلاتي تمني تمجيسني إيه ديبن يوخي تلاوان جتشو دماغ جتشو فرتساني تقولوا جتشو إني صدمي صدفالا إيه حدث مو جاء مالف دوالا يوجني إيه طبيخ الآسي إيه دم في فمان هدس هدس وقال بشان دم في سنة بالدرد ينفع من خروج المقعدة والرحم مالف دوالا يوجني أو نما قرتيغا جوليدا إيه منس قراراتين منين باتي في إيه سني في دوالا قدامي سقديمو في دوالا ولا ما بكتكت إيه خروج المقعدة يعني كاخ مني تدورا دبتن أكما سجرا بهفالاني نمني قدانيس نما فورا جهفا خجرتيجا خلت هجروفا إيه خكسي خني خني في ربنا قول بيننا نتي إيه جول لقفة سيا نمني قرين إيه Rakkina adda addaa irraa dhufti bal'inni siidhaa yeroo biraati. Kanaafuu namni gartee gaa bakka sagaraadhaatiin gartee wani akkuma sagaraa beefatti ala bahee funnee jechuun qaamni gartee gaa akkuma sagaraa ofirraa gartee gabbaasatti chiin alatti hafu. Gadaamessa gad deemu gad dhiibatu waatu gad ni dhiibata dhalaan jettu. Nutuu rahim janichi kana gad deemaa bara. Kanaaf dawaan akkamitti dhugaadha jan kuni danfifamaa isaa jenne xabiiqa. Danfisaniituma keessa taa'an. Takkaa ol deebisaniituma biyya teenyatti ijoollee akkasii hiddii godhatanii saniin ol deebisanii madura dubbachaa jirra. Ol deebisanii qofa dhiisan dibaniituma ala kanatti gartee gaa namni farraa dhiqee dibanii bishaan kana dibanii ol deebisan jechuudha. Kunoo akka kana. Warri gadaamessaati useetuma keessa taa'aa takkaa huccuu faadhaanii keessa godhatanii taa'aniini jechuudha. Qaama keessa ol kaa'anii. Inni 30 wa dhukkuba ajaa'ibaati. Hedduu dawaa jabaa ajaa'ibaati jechuudha. Inni 34ffaadha. Ammaas hadas bu'aa inni qaburraa maaliif dawaadha yoo jenne kana hagandii hundirraa iyyaa jiru. Katabe kana lakkoofsa 34ffaadha kana namoota barreesse. Namoota hojii. Kayfii nagaa qabu malee. Warri immoo itti jabduudhaan ni beekna. Waramaaduhu lakkoofsa 34ffaatti finne ramaaduhu yunaqqil kalafa wannama shatilaa'an daaraan isaa gubanii hoggaadha bishaaniin dibatan takkaa wahuma takkalleen hogguu dibatan madaatii yoo hancamu takkaa bottolloomina gurraattomina namarraa kuchiisa xamxaammaa namarraa kuchiisa garsiise. Mee tokkichaan kunuun numan gahu? Kafirii qabu san garsiise. Kanaaf lachuutu nama ta'a. Kunoo lakkoofsa 34ffaatti maaliif dawaadha yoo jenne akkuma jennu kana waan gurraattomina fuula namaa kan namni ofirraa kuchiisuu fedhu saniif dawaadha. Kunoo laal hadas kana bar. Hadas kana laal firii gurraattii tanaas dhala. Gariin kun gaa firii ho'aatti hin beeku gariin gartee bakka akka hin qabne yoo jiraate waan dhalus waan qabu biitti dalaydeeti addunyaa irratti hedduu gurgurama. Firiin isaa kopha gurguramti inni kopha gurgurama baalli isaati itti fayyadamanii. Kanaafuu hadas kana jechuudha. Hadas kunoo laal muka kana akka kana ka daraaraa qabus nama jira agarsiiftuu nama dandeessa. Odoon hin dhalin hin duraas. Gaafadhu ati Oromiyaa keessa jirus bakka iyyuu guutu hadas kun warra duruu fidatee akka gaaritti qopheeffate hundaatu jira. Akka kana jechuun ni jira jechuu hadas. Bakka iyyuu jira. Hadasuma beekan. Kunoo kunis isa jechuun maa guula daraaraa baasuu deemu daraaraan sa'aatii kana. Akka kana jechuun muka kana hadas. Akkana. Kanaafuu finne insha Allahu ta'ala barnoota meeqaatamii hedduun waafaa. Kana lakkoofsa 34ffaa irratti maal jenne ramaaduhu yunaqqil kalafa wannama shaxilaa'an daaraan hadas gubanii oguu daaraa godhanii dibatan fuula waan namarra jijjiiru gugurraattomina namarra jiru xixxiiffee namarra jirtu tuqa tuqaa namarra jirtu namarraa kuchiisa. Inni 35ffaadha. Cusaaratu samaratihi firiin isaa gartee hoggaadha gartee daakanii cunfaan isiidha. Mudirratun waan waa dhangalaasu. Akkasuma wajjin ammas yamna hurqatal bawli fincaan nama gubuus namarraa kuchiisa. Wa hurqatal mathaanati nama uffaan kun gartee gartee hedduu guggubatu karaa keessa fincaan yaani fincaan ufaa namni gartee uffaa kanaan na gubata ji'u akkuma gubaa fincaan illee namarraa baasu sanitti gubaa fincaaniitiifis gubaa uffaafaa keessaa kanaaf dawaadha. Kunoo kana jechuun firiinsiidha akkuma gartee asiiraatti daakkatanii hoggaadha dhugan goggoyduu jira jiituu jira goggoyduu hedduu gurguranii. Inni 36ffaadha finne maaliif dawaadha hoggaadha jenne 36ffaadhatti inni wanni dawaatiif ammaas وهو يساعد على خفض نسبة السكر في الدم شربا كالشاهي وان دواتيف مالي قال جن لكويسة 36 رتي كبروفيسور عبد الباسط فانجو كتاب ساخ غرتي قدا هذا مخاجي بالرئيس كيستي Kitaaba guddaa Mawsu'atul Ummi jedhamu keessatti. Wanni inni dawaatiif ammaas dhukkuba sukkaraa kajaansan keessumaahuu ka dhiiga keessatti dhukkuba sukkaraa si jira jedhaniin dhukkuba nama fincaanees akkana nama yaasaa oolu sanii nama ari'aa oolu sanii kanaaf dawaadha. Dawaa sukkaraati je. Dawaa sukkaraati. Kana 37ffaa hadas maaliif dawaadha yoo jenne baala haa ta'uu daraaraa isaa haa ta'uu kunoo akka kana tustacmalu al-awraaqu wal-adhaaru fi taxdiiri ghasiili lishacri lakkoofsa 37ffaa irratti hadas wanni dawaatiif maali hogguu jenne baalli siidha daraaraan sii sun hundinuuhu rifeensaanii mataatiin hoggaadha dhiqatan waan rifeensa namaa tiisu kan ciccinne godhu ka bareechu jecha. Rifeensaanii dhiqatanii akka kana dirbaa faa jedhanii biyya teenyatti warri beeku ni jira. Muka dhiqatanii ni jira. Keenya saniis bi'idhnillaahi ta'aalaa suuraa isaa kaafnee kan Oromoon itti gartee ogummaaf beektu saniis akka gaaritti addunyaa agarsiisuu qabna. Namni nu qofaa mi ka biraattis itti haa fayyadamu bi'idhnillaah. Kanaaf waanni gartee gaa namni cufti ittiin qoratee waan kana fayyada jedhan ol baafameeti biitti namaa akkasitti muka biyya sii keessa muka biyya tootii jedhanii godhanii nuti biitti teenya warri amma dura dhufe cufti isaaniituu gartee warra biyyaa dantaa qabuumi warra biyya nyaatu hattoota malee wanni biraa hin jirtu hamma guyyaa keenyaa kanatti namni duraan jennelleen akkasitti ganaa guddaa nutti as garagalee waan biraa nu godhe Rabbi nama nuu tahu nu rabbi nu ka biyya saniif gartee bu'aa qabu biyya fiitiif ka yaadu kakkasii san meeqaatamii jira. Oromoon akkuma jirtutti warra akkasiiti. Warri gantoonni Oromoo Habashaa faa jala deemee laal gabroonfataa bara meeqa nu gabroonfataa ture kana jala deemee mootummaa jee sanuma jala deemee sanumaan gartee nu gobaa ture. Ammallee sanuma warra dhume asii ka dhiiga keenya xuuxaa ture hunda ka lafee teenya yaani caccabse hunda nutti ol baasanii ziqeeya dibanii tatta'aniini akkasitti amma dura keenya as hin baane. Akka kana Rabbiin balaa koronaa kanaa wajjin warra akkasii Oromoo bu'aa hin qabne hunda Rabbi dhiqee isaan haa kuchiisu. Rabbi isaan haa kuchiisu. Warra gartee hiissuma namaa ummata kana hangamma soomana kana keessatti illee nama meeqaatam gataadhaa jiran hangammatti. Kanaaf meeqaatamii jira. Rabbiin dandeettii qabu nama nu bu'aa hin qabne biyya teenya bu'aa hin qabne Rabbi isaan haa kuchiisu. Kana warra gartee gaa biyya fiitii bu'aa qabuutu hin dhufini jechuu. Warra biyya fiitii bu'aa qabu uummata fiitii yaaduutu hin dhufini jechuu. Biyya Oromiyaa baanna nuti. Itoophiyaan baannu walaa Habashaan baannu nuti. Oromiyaa biyya teenya baanna. Akka kana addaan galtee fi sana magariinuu. Gariin telefoona na godhee Itoophiyaa irraa ija. Tigraay moo Gondar jirta guunan jee lakkii dhiifama. Ifiifuun tolle maal jee. Duuba kana laal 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 hin feenu warri gartee maqaa hamaa maqaa Herodootii fi yookiin Hoomeer Yoonaaniidhaa dhufanii Itiyoophii ja'anii warra gartee Januuba Soodaanii fi kana kanarra dubbisan misrajaa tokkorra dubbisan kana if yaamu haa if yaamu gubaa fuula gubaa jee. Kanaaf kunoo moyni hadas bu'aan isaa hedduudha. Muka gartee mas wa'amali mustahdaraati azziinaa jedhu waan nama bareechu tokko bar waan namni gartee akkas jee fuulaan dhidhqatu huruuda qofa beektaa miti hirdii qofa hirdii yaa barsanuu gari nama sirri huruuda qofa warra beeku jira huruuda qofaa miti. Kanaaf moyni kuni muka akkanaa kana bu'aa gartee babbareeda akkanaa kana muka qabu jecha. Kanaaf hadas finnee gabaabinaani. Amma waan inni nama godhu yoo qabaate sanirraa dubbanna. Fixee lakkoofsa 37 irratti hadas waan jedhamu muka san finne muka gartee qiimaansaa waan ajaa'ibaa ka beeku beekee kan waan hubanne. Ati ka ooyiruu jalaa qabus hadasiin beekaa ija dhaabbadhu barbaade firii jira hoo qabaachuu baatte akka gaarittu siitii magarsii achumaa isuma kanaan teesseetuma nama keetii fi ifiis wallaantee ittiin bareeffattee ittiin jiraatte akka gaaritti addunyaa irrattis ergattee. Dhaaba akkanaa kana addunyaa irratti kan inni itti qaalii odoo beeytanii. Kana وما أضرار الآس ومحاذيره وما الذي يصلحه وكم مقدار شربه. Abbaan Abdallaa gaa gara boodaatti isa kaafman ogeeyyota sanitti rakkina waan tokko qabu namaa hima. Laal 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 namni waan akka Oromoon jettu waan nama yaasu nama kenne waan dhaabu wallaaluu jedhan. Akkana jedhanii miti. Ogeessa taatu akka kana ganiin addaan waa beekaa miti. Huleylajii fi buleylajuu addaan hin beeku jedhanii bara hakaman garii nama garii ogguu jedhan. Abaluu diktoora bara maal muka lamaan kanaa buleylaj yoo jedhanis isuma sani jedha. Buleylaj alhayyatu sawdaa'u shifaa'u min kulli daa'in akka gariin sheeni keenya shee Muhammad Amaan ji'aamii ji'u sanii gariin nama alhabbatu sawdaa shifaa'un min kulli daa'in jennaan firiin gurraattiin tuni asmuudiin yookiin abasuuddaan jan sun nabiin dhukkuba cufaaf dawaadha jennaan inni asii jawwee gurraattii nama godhe je. Laal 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 baay'eetu qabxii lamatti godhate alhayyatu sawdaa jee jawwee gurraattii jee maaliif qorateetiin baratini hin baratini jechuudha. Akka kana garii rakkinumaa itti naqee kalmatti jaa. Kanaaf maali rakkina kam qabaa moo inni hadas jedhamu dhiiroo maal namatti fidaa rakkina yoo qabaate wanni gartee rakkina san akka hin finne godhu maali wanni gartee waan san abarasu jedhaniin takkaahuu sirreessu hangam takkaan dhuganii yoo jenne Abdulbaasit Profeesar Abdulbaasit faan akka jiru. فيما يبدو أن العقار آمن وأن ما ملت تموين خن وأن تكلم أمنا ما لا من تقو ركنا قبوجا لا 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 ركنا قبوجا ogeessota gurguddaa adda addaa jira. Haa ta'u kana jechuun maali muka homaa nama godhuu miti ammoo akkanumaa wachi. Dureen ogeeyyota Daawud Lanxaakiin waggaadharraa dubbatu kana jedha. وهو يصدق المحرورين nama hedduu qaamni isaa duraanuu oowwa qabu yookiin nama laydaa faa qabu mataa dhukkubsaa jaa yoo dhuge shaayii isaa faa godhatee waan akkanaa dhuge mataa ni dhukkubsaa jaa waan muka urgaamu ta'eef gartee gaadduu funfataa oolanis wayuurisu zukaama diifa fafaa namatti ni fidaa ja'a. Kana cufaa akka homaa nama hin goone maal waa homaa nama hin godhu jechuudha. ويصلح البنفسجة راشديفا عرب شادية بيتوس بنفسجي سي جامتو سن سن مفا وجينو سني دلغتني خلقو سكا شايد تسلوكا نتا akka shaayii dhuguun akka kana jechuun waanumaa nama godhaatii miti muyni amanama jechuudha. Dhiiroo muka isaatiin si waakkachuunoo walisiyaaku bicuudihi yuhayyiju ljuzaama jedha. Ani muka isaa gartee isaatiin si waakkachuun qumaaxaa faa namatti ni kaasaa jedha. Akka kana hin finne akka kana muyni ka biraa jiraata si waakaatiin maaltu si gayati. Aadee faa jira muka biraa kaffeeteen si waakkatta. Kanaaf gartee kana inni gartee rakkina biraa ka qabullee hin qabu. Kana akkuma Diktoor Abdulbaasit baanu sani. Hangam takkaan dhugan yoo jenne washarbatu ilaa thalathi awaaqi jedha. Dhugaatiin isaa waan takka waan nama godhuu miti. Hanga ooqiyaa sadiitii jedha. Ooqiyaa jechuun giraama tokkittiin siidhaa kan inni ooqiyaa sadii jiru. Giraama 40 takkaahuu 37 fa'aadha. Hedduun giraama 40 beekan 37. Giraama 37 bakka sadihii jechuu. Akka kana kana kun egaa akkuma waliigalatti dhuguusaa yoommoo daayitee dhugde hoo kareefuun tanaa san ammaa firii isaa haa taatu baala isaa haa taatu kanuma akka waliigalatti inni yoo daakanii cunfaa isaa dhuganis akkuma sanii ja'a. Ilaa thalathi wasaaratu ilaa thalathi awaaqin ja'a. Hanga gartee uqqiyaa sadii jechuun giraama 37 bakka sadii bakka giraama 40 bakka sadiiti jechuu. Kana waanumaa qabaatii miti hanga fedhe yoo namni dhuge jechuu maaltu kanaaf bakka takka dhugde ati ussee suuta suutaan dhugde jechuudha. Kana awraaq salaasa awraaq nuskaa jettu jira akkasanii miti awaaq jechuudha. Baala sadii tajettu jira. Inni yoo jiraachuu baate bakka isaa qabu waa dhaabuu keessatti maali oguu jenna. Amma waa waa dafee waa qabu garaa yaasinsa ka dhaabu waan adda addaa kana dhaaba hurka dhaaba jennee dabarsineemi. Wabadaluu fil habsi ja waa hidhuu yookiin waa qabuu keessatti alaqaaqiyaa. Aqaaqiyaa atoo keessa fayyaatiin ta'a oguu jette aqaaqiyaan hin wallaalin. Aqaaqiyaa oguu jedhan maali maqummaan akkanaatu aqaaqiyaa. Saarkama jechuu aqaaqiyaa oguu jedhan Saarkamaani jedhan qarz isa jedhamu san cunfaa isaati daakanii gartee egaa namni akkasitti takkaahuu jiisanii jiifamaa isaa saniini aqaaqiyyaa walii galatti cunfaa qarazi saarkamaati kalaatu bakka isaa bu'a. Iitafaa namarraa kuchiisuu keessatti muka tokko hodus takkaa hoolaan ka jedhaniin sani cittoo namarraa kuchiisuu keessatti isni yoo jiraachuu baate bakka isaa ka bu'u Khixmii jenne daraaraa gartee egaa daraaraa jibrii ka fakkaatu khixmii jedhaniini khixmii jedhaniini sani kanaatu bakka isaa bu'aa kunoo akka kana har'aaf asuma irratti haa dhaabnu ilaa hunaa wa sallallahu wasallam alaa nabiyyinaa muhammadin wa alaa aalihi laaftumatti kan dubbanne kanatti dhukkubsataa meeqaatamiitu ka gartee egaa gara deemu wallaalee mana haakimaa meeqarra deemee dadhabe meeqaatam olii gadi irraa nu godhaa jira galatoomi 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 itti fayyanii meeqaatamii olii gadi itti fayyanii jechuun waan akkatti himan qabanii miti yeroo koronaa tana faa namni mana gallaannu nuti wilii haakumaa hunda nu jee namni meeqaatamti jira bara nuti hunoo dawaan edaa manuma keenya ciisaa uyi haakumnimmaa yoo gaa wannuma nama kaaye malee oksijiinuma si kaaye malee mana gali namaan jaafirroo mana taa'e nuti wilii qullubbii teenyattuu baane kajoo. Kanaaf ammaaf asuma irra dhaabna ilaa hunaa wa sallallahu wa sallam alaa nabiyyinaa Muhammadin wa alaa aalihi.